ايوه هذه السمرة نجاجت ما تنكريس نجا بس انا جاي نفتكا ريت مش بغن ويدن ماشي هاي برا كيما كانت الافتي مالكا قفت كنت كل وقت فانا هو هدفه انت سميت ماشي هرا مالك في نبرة الافتي لا لا ما فن فيك مال الفا راني كان حفيدي ابو الفا ارجع سرها في جافري كان عندي بالا لمتي بيتا لا لم هارا رفوكي تجو هارا رفوكي شغاري دا رفوكي وان غاري دا نعرف يو دبرتين انفا تاكو غرا كيلا فيا رفتي لا لم تبدي يو سي آفوري كان لا لم تاني اما فاكي يفارا رفتي نتيت هارا رفتي رتا كان عم بودس تدي بيتا يجو دا يرو آفوري يجو دا كان رفتو دبرتين انفا مو يرو آفوري غلا لم تنين مو فايدانا ستي ارغتو ممتاسي يتو رو ارغتو fakkeenyaaf dubartii ifaatak qoricha dhiigaa hanqina dhiigaa jechuudha kan guutu fudhachuu qabdi talaallii fudhachuu qabdi talaallii dhukkuba teetaanas nurraa ittisu jechuudha qorannoo dhiigaa gochuu qabdi nyaata madaalamaa nyaachuu qabdi fakkeenyaaf duraan yookaan guyyaatti lama yoonu ta'es jechuudha nyaata garagaraa kan mana keenya keessaa yookaan mana keessatti gizee lama yoonu ta'e yeroo duraan jechuudha yoo ilfan ta'ini amma garuu yeroo lama yoo nyaanne yeroo sadii deemu yeroo afur daballee ta'u nyaachuu qabna jechuudha maaliif daa'imni sunis sirraa argata waan ta'eef jechuudha soorata san inni biraa immoo boqonnaas gochuu qabdan saaphana hin qabdaniiti saaphana siree dubartii ulfaa takka saaphana siree jala ciisuu qabdi maaliif bookeen busaa daa'imman ogaa shanii gadeeti fi dubartii ulfaa irra caalaa waan miituuf jechuudha kanaaf saaphana siree jala ciisuu qabda jechuudha amma yeroo kana keessatti inni biraa abbaa warraa keetii fi atis qorannaa dhiigaa gochuu qabdanii jechuudha ammarraa jechuudha maaliif barbaachisitti fakkaate fakkeenyaaf amma dhibee HIV wantoota daddarbanii jiranii isa san hin beektanii kanaan dura baratteerta kanaaf gara daa'ima keetii akkan dabarre yoo jiraate isin lamaan of beekuudhaaf jecha yoo jiraates gara daa'ima keetii akkan darbine daa'ima fayya qabeessa akka deessu qorannaa gochuu qabdaa jechuudha itti dabruu hin dandeenye amma yoo of eeggannoo goote amma fakkeenyaaf qoraafamtee erga of beekteen booda yoo mana albaata kan jiraatu ta'e qoricha jalqabamutu jira qoricha san buufata fayyaa deemuudhaan isa san ogeessi buufata fayyaa jechuudha amma gara keenya kellaa fayyaati irraa achitti si ergina saniin booda sadarkaa qoricha kennamutu jira jechuudha yeroo cimsu yeroo namaa kennamutu jira maaliif daa'imatti akka hin dabarre yeroo cimsu gizee kennamutu jira gizee ulfaa gizee kennamutu jira jechuudha. Si galamti? Nah, gal. Kana gochuu qabda. Inni biraa immoo yeroo ulfaa jechuudha mallattooliin ciccimuun yeroo ulfaa dubartoota ulfaata irratti mul'atanii jiran. Fakkeenyaaf tokkoffaarra yookaan dubartii ulfaata irratti mallattoon sun ciccimuu kan jennuun kun maalli? Boboo cimaa qabaachuu, fuulli fi harki dhiita'uu, dhangala'aan qaama hormaataa keessaa dhangala'uu. Yeroo ulfaa kana si galamti? Yeroo ulfaa kana dhiirri irra haara malee dhangala'uu, of wallaaluu, ho'a cimaa qabaachuu. Isa kana dubartiin ulfaa ofirratti argite yoo taate, hatantamaan gara maalii deemu qabdi? Gara buufata fayyaa deemu qabdi jechuudha. Kanaaf isa kana hubattee ati wantoonni akkanaa yookaan sirratti mul'atan ta'es yookiin immoo dubartii ulfaa ollaa keettis jiru yoo irratti kan argitu ta'e, ishee sanitti hin teetoo hatantamaan gara keenya akka dhuftu taasisuu qabdaa jechuudha. Si galee ifaa miti kanaaf tajaajila kan hundee argattaa amma wantoota si kennuu qabutu jira ulfa keetis hin laallamtaa qorannaa si godhutu jira amma dhiibbaa dhiiga keetiin si ilaalaa jirtu ibaa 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 ibaa
ያተመዳለማ ሰላሊሙ የሮብራ ዴቪቴ ቶይ እንታላለም ታይቹ እሺ ወን ብራማ ነው እንዴ ወን እንዴ ብራ ካልሲቱ ነው ምን ብራ ኪኒና ይረበይ ይጋጉ ተኩኒ ይሰከና ጉያት ፍሬ ተከታካይ ነው ይሰካይ ቹ ዳከና ይሰከና ይፈጣጣ በቃ ጋፋ ያለማን ቦደ እንዴታ ተንጎት ያ እናንተን ታጭ እሺ ና ገለፈኒ ነጋን እኔ ቢቱን ደንደይ አፋኒ ነደይ ባዲያዋን በቃ አያሉ ወጃለ ይጆለ አያሉ ኡፈታ ወይና ከነለ ማለሰደን ፋለሰን ፋረቀብ ድጀረን ሽንጋ አፈቹ ደና እሺ ወዳካ እሺ ለሙማንታ ጉቱማ እርኢናዋንከቡካማ ኸባዲያ ዲስለማ በረዱ ባዲያኒ ድዩማ ኸባዲያ ዲስለማ ኢንቱፋቲን ባዲያኒ ድዩማ ባዲያኒ ድዩማ ያ ወርቁ ወርበና ነጋ ነጋ ጋሪዳ ነጋ ነጋ ስለማለ ከምስ ጎደ ፋሩ ነርኩዋ ማሪ ነርኩዋ ኪኖ ፉሉ ወከነርት ኪኖ ምልከተን ካባ ዲታ ፉሉ ነ ዲታ ጅራ ገራ ከነ ፈቸስ ነርኩዋ ቶል ነርኩዋ ሉካ ከነርትልለ ሉካ ከነርለ ነርኩዋ ነርት ቱሬዩ ማል ስለ ገራቴ ቻከም ዲዲ ዲሁ ገራቴ ሞስላ ማል ነጥ እፈኩኒ ገራቴ ናፈ እማ ገራጂ አፍሪቲ ንድኩ ፈትማ ንድኩ ማሬ ክኖ ስለ ነፍረት ነዲታ ተኩኒ ዲዋን ወሙለት ዋን ወለሞ ግዘል ፋረት ሙለት ኩኒ ይ ከነብቻ ዩሞቲ ሲኦ ኢሳ ነው ኢሳኤል ነቦራ ፈተስ ነስነቀ እለፍ ንሉን ከይት ስፍርፉር ነፉፉ ፉልክ የለይ ነፉፉር ኩኖ ማን ምልክት ነንቀባ አይሞዩ ደንገለውን ለፈኪኬ ቻልሲ ሙለቹ ደንዳ ኩኒ ወነ ከናው ጋፊት ሙለቱ ታይ ንወነት ሙለተ ከማል ጎዱን ቀመሪ ካነፈለ ደንቴ መና ያለክቲ ላለሙ ቀብቡ ፈተፈያ ደንቴ እቺቲ ላለሙ ቀብደ ይሞዩ ያታ ጋር ገቹ ቀብደ ከጉያት የሆን ግዜ ለማኛን ግዜ ሰድጎላቹ ፍረጅራታ ሆስቲ ቶለ ግዜ አፍሩት ሙለቹ እንደንዴቻ ይሞዩ ቆሮ ይገት ስላለሙ ቀብዳች አይቪዳ ባውራኪ ወጂኒኒ ይሞ ከሰካልማው ክትባታ ወዶዴንቴ ከተባንቴ ሸጋረ ክትባታ የሮ አፍርዴንቴ ከተባንቴ ወን ሁንዳ ሲትመን ይ ወን ተላሊ አንኖ ካንሄን ከተባታ ሲወራነን ሳኖች አይ ደንቱን በኩ ተካ ተካንዴነሲ ቆራተበት ሲንዴኩ ቆራኖ ዲጃ አይ አማ ዴንቴ ዶላለምተ ጋሪ ደካወነ ከነከነ ሁንዳ ፉስላ ሲፈየ ደከነከነ ዴንቴ ዶ ከናው ፍረቴ ዶ አግቴ በርምሰቶ ያርገቴ ሲደቀበለ ዶች ዴንቴ ያ ታው ኳይ ፈጀኒ ካባራክ የጂኒ ዴቤተን ቆራተማ ተናንዴ ሀገም ከነ ሁንዳ ደይስ ተካ ማና ያና ደቀም ቤኩ ከቲባታ ስደቀም ቤኩ ስኒ ወላ አለ ስኒ ወላ አለ አማ ስርቴ ቁዳቴ ወነ ከናውነን ስንጀሩ ከነ ቀበቴ ቶይ ለንቴ ለዓለም ስረጅራ ተካዴን ተመላለምካ ነፍቅ ደካ አጠማ ተላሊ ፍዳታ ክኔኔ ፍዳታ አጉበራ ሄዳታ እሺ ካቡርራ ነንዴማ ነሄዳታ ከናስ አቃ ነንዴማ ካቡርራ ማሬ ካለጋት ካመነንዴ ነው ማሬ ቀበለ ሲያገሩ ዴቪ እጥስ ጋፈዳ ከነስ እንጀረ ከነስርት ቀበል ወይቶ ተከታተል ካነጋት እሺ ጋው ይፋዱ ጋ ዴቪ ይነጋፈድ ዴቪ እጥስ ጋፈዳ ነጋንካ ነጋ
Jirta, Fahima, Akka, daga ragaan dhufte taa'e. Nagaa taa'e tiji. Akka, nagaa jirta, fayyada. Ijoolleen kee akkam? Har'a akkamitti gara keenya dhufte? Gara keessa hiriirman dabarsiise. Mana yaalaa deemee fassi dhukkubu kana mana yaalaa dhaqinaan jedhanii. Kanaan dura laallamtee hin beeku? Gorsi si gorsan jechuudha hiriyoonni kee. Hiriyoota kiyyammee kana. Eenyutu gara keellaa fayyaa akka deemtu si gorsine? Amma hiriyoota kiyyamna gorsu. Hiriyoota kiyyatu xaayitufaa. Isaan na gorsanii. Kana na dhukkuba kana na godha kana na godha na dhiitechaa kana kana innaan. Kanaaf akkana si godhamee mana yaalaa dhaqii inni shaggaadhaan hin jira. Baay'ee gaarii dhaba gangaan dhufte maaliif seete? Yaa'u gara buufata fayyaa deemuun ilaallamu faayidaa qaba. Akkuma isaan si gorsan wantoota barbaachisuun asitti si kennuu hin dandeenye jechuudha. Yeroo ulfaa dubartiin asitti ilaallamu qabdu malee manuma keenyii ta'u wanti arganne tokko hin jiru jechuudha. Amma rakkoo waan si qunnameetiin kan gara keenya dhufte isaan si gorsani. Kanaaf wanti si barbaachisu amma siif hin goona. Kanaaf waan turmaraa si gargaara jechuudha. Nyaata ofaa ishii kanaan dura illee dhufee hin beeku. Nyaata ofaa duraan manumatti handa'aa ture. Gaariidha baqa.